Fooramiin magaalota kudhanaffaan naannoo Affaar magaalaa Samaraa Loogiyaatti gaggeeffamaa ture xumurameera. Sagantaa cufiinsaa fooramicha irratti haasaa kan taasisan ministeera magaalaaf bu'uuraalee misoomaa Aadde Caaltuu isaanii magaalonni Itoophiyaa karaa badhaadhina biyyaa keessattuu fayyadamummaa lammiilee mirkaneessuu akka danda'aniif xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jiraachuu himanii fooramiin magaalota naannoo Affaaritti gaggeeffame magaalonni badhaadhina waloof qindoominaan akka hojjetaniif carraa guddaa uumeera jedhaniiru. በዚህ ፕሮግራምም በርካታ ከተሞቻችን ውስጥ በመንሰራቸው ስራዎች በተግባር sagantaa foorami magaalotaan hojiilee garaagaraa magaalota keenya keessatti hojjennu gochaan kan itti arginedha. Muuxannoo kana cimsuun jiraattonni magaalaa keenyaa jireenya fooyya'aa ta'e argachuun jiraachuu akka danda'aniif dhimmoota dandeessisan hedduu argineerra. Kanaafis magaalonni muuxannoo walirraa qooddatan gara hojiitti jijjiiruun jijjiirama waloof hojjechuu qabu. Magaalonni guddina waloof carraan mijataa uumaman itti fayyadamuun jijjiirama magaalotaaf hojjechuu akka qabanis Aadde Caaltuu hubachiisaniiru. በዝርዝር የተለዩትን በዘርፋችን የሚታዩ የሰነበቱ ችግሮችን በመፍታት በከተሞቻችን የልማት የመልካም አስተዳደር hanqinoota adda baafaman furuun magaalota keenya keessatti rakkoolee misoomaa fi bulchiinsa gaarii deebii saffisaa akka argataniif magaalonni xiyyeeffannoon hojjechuu qabu. Yeroo ammaa magaalonni keenya bu'uuraalee misoomaa dabalatee hojiilee fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessan hojiirra oolchaa jiru. Kanaaf magaalonni guddina waloo biyyaaf cimanii hojjechuun badhaadhina biyyaa mirkaneessuutu irraa eegama. Hojiilee bu'uuraalee misoomaa magaalotatti hojjetamanii fi fayyadamummaa lammiilee mirkaneessan garaagaraa irratti xiyyeeffachuun kan hojjetamu akka ta'es ministeera magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa Aadde Caaltuu isaanii dubbataniiru. በከተማና መሰረተ ልማት ሴክተራችን በቀጣይ የትኩረት አቅጣጫዎች የለየን ሲሆን በዋናነት የከተሞች መልካም አስተዳደርና አቅም ግንባታ በተለይ አገልግሎት Seektara magaalaa fi bu'uuraalee misoomaatiin kallattiiwwan hojii xiyyeeffannoon kennamuuf adda kan baasne yoo ta'u adda durummaan rakkoo bulchiinsa gaarii fi ijaarsa dandeettii keessattuu kenna tajaajila magaalotatti carraa hojii bal'aa uumuu sagantaa manneen jireenyaa gahumsa qabu uumuu galii magaalotaa guddisuu misooma magariisaa bulchiinsa lafaa fi hojiirra oolmaa pilaanii magaalota irraa xiyyeeffannoon kan hojjetamu yoo ta'u dabalataanis inisheetiiviiwwan haaraa magaalota walitti hidhuu danda'an uumuu ammayyummaa smart city fi hojiilee digitalization irratti xiyyeeffachuun kenna tajaajila mootummaa fi hojiilee riiformii irratti ciminaan kan hojjetamu ta'uu isiniif mirkaneessuun barbaada. Pirezidaantiin naannoo Affaar Hajji Awwal Arbaa gama isaaniin fooramiin magaalota naannoo Affaaritti gaggeeffamuun isaa magaalota garaagaraa gara naannoo isaaniitti deeman irraa muuxannoo argachuu fi misooma naannichaaf carraa ta'uu dubbataniiru. ፎረም ለተሳታፊ ከተሞች አንዱ ከሌላው የተሻለ የተወሰደበት Fooramiin kun magaalonni hirmaattota walirraa muuxannoo akka qooddatanii magaalota qulqulluu fi miidhagduu gochuun magaalota jireenyaaf mijattuu uumuu fi haala hojjechuun itti danda'amu irratti barnoonni guddaan argameera. Gama kenna tajaajilaatiinis itti quufinsa lammiilee mirkaneessuun badhaadhinaa fi guddina biyyaaf waluun hojjechuu fi carraa uumeera. Fooramii milkaa akka ta'uu fi qaamota gahee baatan hunda maqaa naannoo Affaarii fi uummataatiin galateeffachuu barbaada. Fooramiin magaalota 11ffaa naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Asoosaatti kan qophaa'u ta'uun ibsameera.